nutti qiyyaafate. Sabni koo boonaan kalee qonnaan bulu. Har'a beelee dheelee kana gabuu bulu. Mana abbaa isaatti tasgabbarii nu galu. Kabajaa isaa dhabee gabrummaa hin dhokfonu. Kaanee haafachisu diinni nuuf ni dhufa. Eenyee kadhannaadhaan diinni nu dhokfu. Oromoo hidhachuu Finfinnee handhuuree qe'ee abboo aayyoo irratti nu uumne guddichi waaqayyoo buqqisuun falfala waan inaalaayyoo sirraa nu ari'ee yoo nu buqqifatu diinni si bitatee qeenxeensi dhuunfatu nurraa si dhiibee kan isaas hin godhatu baddees badduu bakki ijaan baddu nuti siif jabaannan diina jalan turtu sirratti qeerroon kee takka kufee ka'ee siif jecha manaa bahee akka bahee nafee abadan ilmaan keenya lafatti hin haftu utuu nuti dinnu Addis Ababaan taatu boonni ija barbadaa ijoolleen abbaa gadaa qeerroon dhugaa sabaa abadan utuu nuti duunuu utuu goonni jiruu goonni baasu guma abadan sirraa turee hin taatu kadhomma eyyen akka ilmaan keenya warra jaalatan biyya yoo nuti hundi kaanee waan humna keenyan yoo nuti wal duuka bu'u jagna qarriffaan qaraa qeerroo fi qeerramsoo jibbaa roorroo kan diina caccabsoo abbaa biyyaa abbaa kaayyoo jabaanan kunoo nuuf jira waaqayyo Addis Ababa nafee Addis Ababa qaallaaffata shaggartu mul'ata gubbaa jala keetiin dachee abbaa gadaatti finfinneen dhuunfata finine handhuuree sabni si deeffata tumaan keenya kalee yaa'itu teeffata afaan kee lagattu akka ormaan cabaqtu nus ofirraan ariitu simbeeku nuun jettee falfala nyaaphatiin tasuma nun dhiittu tolasaadhaaf malee gabree qofaaf hin taatu qeheen keenya badee diinni nurratti hin saartu gaafas eyyen gaafasan walqixxummaan wal nu keessummeessita walqixxummaa haqaan wal nu qixxeessita loogin bakkaa badee qixxummaadhaan saatta akkuma amantii biraa waaqeffannaa kee simatta cinaa maskiida taabotaatti galmi kee dur dhaabbata ilmaan koo nuun jettee jaalalaa nu laatta ilmaan koo nuun jettee jaalala nuuf laatta galma abbaa gadaasi ofitti hammata kaabummaaf habashummaa achi fonqolchitee dhaalta oromummaa kuushummaan faayamta abasiinummaan mancaaftee oromummaa faccistee oromummaa leellifta seemummaa duumessitee kuushummaadhaan ol kaata oromummaa lagattee xajjii faraqeen barbadeeti aannaniif booka unda waliin ooduu nafeeti jaalalli baay'ata mana hidhaa jigsiteet galmi kee dhaabbata Addis Ababaan taatu finfinnuma taata wal jibbaansi hafee araarri buufata wal baqnis manca'eet gammachuun heddata qeenxummaan buqqa'eeti waloomni hoodata abadan siruma dhugatteen fagaattu fiigden nu hammatta Addis Ababaan taatu qeen kee guutameeti addamee tootaata finfinnee handhuuree nurraa egerin dhaqxu ati dirra keenya eenyu hin taatu dirri kee qaama keenya garamittuun baatu abduun habashootaa yoomiyyuu dhugoomtu caanco abbaa gadaa darbanii sululta buraayyuu haadha saddeeta fulla'anii hoolota ejereen hin hafne galfatanii sabbata galaan duguuganii fudhachuu fi duuke biyya seerri jiru biyya odaana bee caffeen tumaa safuun arganne qeheen tuulamaa siin kabajamne caffeen aannanii nuuf hin taane hurufti boombi fi birbirsi gooroo bakkanniisni fi tulluun bilbilaa nuyin iyyaamamne mirga abbaa biyyummaa nuufis hin tikfamne sharafuu nu dhiisaa hoomtu nuuf hin taane oromiyaa ciruuf yoomiyyuu waan taane oromiyaa ciruun yoomiyyuu waan taane dura mirgi finfinnee irra qabnu sirnaan haa mul'atu aadaa afaan keenya bakka argatu yookaan silaa finfinnee Addis Ababaan taatu onee galma abbaa gadaa hidhaa ta'ee onaa fi araddaan galmi tufaa munaa dhabamee awwaalli fi sooddunis diddiigame horri keenya gogee hongeen nutti saade eenyummaan keenya alaa dhufteen badee
Aadaan keenya gadi waaree kan saabaa nurratti saaree. Akkamitti Addis Ababaa taataa Finfinneen qancaree. Akkamitti nu fixxa sanyii kan kee nyaatte. Tasa lakkii jettee orma firraan dhidhiittu. Hin barbaadu jettee ofirraan facciftu. Egaa nutoo sirratti haa dhumnu, sirratti haa duguugamnu, duraanuu du'aarraa nuuf haaraya miti. Hin gadhiisnu biyya abbaa keenyaa awwaala nu godhaati keessa babbashaanaa dachee abbaa gadaatti. Irbuutu nutti jira kan warra gullallee abbaa gadaa eekaa ekeraan nurraa haqaa eegaa. Kan galaaniti abbichuu hin ta'u haa jennu diinni fonqolchuu utuu ijaan laalluu qe'ee keenya onee diqaalaa nurratti hin dhalchuu. Afalma nu lammii teenyee hin keessumnu abbaan iyyu malee ollaan hin birmatu. Finfinneen teenyuma Addis Ababaan taatu saba keenya qeessaarra buqqifamuuf sagantaan ittiin baatu Oromoo jabaadhu. Finfinneen badee abadan dacheen abbaa gadaa Addis Ababaan taatu. Yaadannoo saba keenya dachee isaarra buqqa'uuf itti saganteeffameef Caalaa Haayiluu 17 Duwwaa 4